yaa'ii keessa si ajajeera isa dhumaati. Maaloo kan gubanne. Gubaddi si haa gubu. Gubaddi si maa nama si bukkee jiru silaamoo si qabbaneessuun nu feedin. Maal taate hafuura maanan? Budaa. Budaa. Budaa maali? Budaa. Tonkolaa. Eeshi. Budaa. Maal ajandaa keessa karoorri keessa? Nyaanna. Eenyuun? Ishii. Kan biraa? Tonkolaa. Dhiiga horiin irratti hojjetamne. Ilaal kol fudhadhaa. Waan dhagaye miilla kee jalaa kaasee amma mataa keetiitti waan isaan dhiigaan hojjetan irraa kaasee awwaaleera. Kaasi lafa maraachisaa hiisisa kaasi lafa. Kaasi lafa. Waadaan dhumnee salphannee. Kaasi lafa ibiddi waaqayyoo si haa nyaatu. Kaasi lafa humna dhiiga Yesuusiin kaasi lafa. Si ajajeera kaasi lafa. Kaasi lafa. Kaasi lafa humna dhangala'ee dhiiga Kiristoos Yesuusiin. Kaasi lafa. Kaasi hin qaanofta. Kaasi dhaabbachiis tokko. Tokko kaasi dhaabbachiisin siin jedhe. Kaasi dhaabbachiis. Amma manneen kee diigama maal hojjetta? Isheen gubadhu manneen kee diigama. Kaasi dhaabbachiis. Ibiddi sitti harca'u maqaa Yesuus Kiristoos hojjetaa waaqayyooti. Kaasi dhaabbachiis. Maaloo nu qaanessitaa birrii keenya 50 qaanofne. 50 maaliif irratti hojjettan? Tidaarii ishii. Tokko. Lubbuu ishee akka maabiraatii qabattee of ajjeestu. Eeshi. Jireenyi ishee akka saqqaqu. Akkas gochuuf. Na ilaalchis. Dirree ulfinaa dhufteen salphattu isheen oolaa karaarraa badde kootu fidas. Maaloo nu qaanessitaa. Fidas. Fidi gara koo adeemsisaa fidi koo. Fidi hin jedha ajaja bakka. Tisaas na wee. Fidi gara koo. Fidi gara koo siltaan. Kootu fidi gara koo. Harka lachuu ol kaas ija bansiis. Ija bansiis. Ija bansiis. Quba koo kana. Maaloo nu gubda. Silaamoo sin qabbaneessuuf ni haadha kootiif hojjechuu dhiisee abbaa koo hojjechuu dhiisee daanaa badda. Nu gubda. Na ilaalchisi. Na ilaalchisi ibiddi waaqayyoo si haa nyaatu. Inni na wajjin jiru kun si haa qalu. Maaloo nu qaanessitaa. Nu qaanessitaa. Ani moo? Nu too eegaa jirra. Maal gootanii? Ajjeesuuf. Yeroo si ajjeeftanii akka eega baastanii maal sinii kennu mootonni keessan? Badhaasa maalii fudhattu yeroo si ajjeeftan? Birrii. Birrii nuu kennu. Birrii fudhattu? Birrichaan immoo maal hojjettanii? Ittiin jiraan. Ittiin jiraan. Na ilaalchis. Na ilaalchisii tokko lama sadi jabansiis. Ajaja quba koo kan argita. Ofirra naannee si lafaan na keessa baay'ee. Ayi lafaan ibiddi waaqayyoo si haa nyaatu. Galateeffadhaa Yesuusin harka walitti buusaati.